Akkam jirtu maatiiwwan taaddeetuuf kan biyya keessaa falateessanii barnoota keenya hordoftan barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee jechootaa fi waa'ee hima ijaaruu kan waliin barannee ni yaadatamaa. Har'as barnoonni keenya waa'ee jechootaa fi hima ijaaruu kan ta'u ta'a. Haa ta'us malee har'a waan bareedaa kan isiniif qabannee dhiyaanne tokko ni jira. Dhumarratti gaaffii gaafatamtanii fi badhaasa qabaa. Gaaffii sana nama deebisee fi badhaasa keenya bilbila keenya wajjin achirra isiniif keenyee jirra. Namoonni gaaffii sana deebistan immoo barnoota afaan Oromoo guyyoota sanbata xiqqaa fi sanbata guddaa sa'aatii 7 hanga 8 barachuu barbaadan namni gaaffii sana deebisee sa'aatii 7 hanga 8 guyyoota kana lamaan guyyaa keessaa barachuu ni danda'a. Kanaaf karaa sana akka nu quunnamuuf illee bilbila isiniif keenyeerraa kallattumaanii barnoota keenya erga barannee booda gara gaaffii badhaasa keenyaatti kan dabarru ta'a jechuudha. Egaa barnoonni keenya har'as maallaa jechoota armaan gadii dubbisaa jedha. Jechoota armaan gadii dubbisaa jedha. Jechoota kana duraan viidiyoo isaa isinii hojjedheetan ture. Erga jechoota kana viidiyoo isaa isinii hojjedhee booda jecha tokko fudhatanii akkamittiin hima ijaaruu akka danda'anii isinitti himeen ture. Kana jechoota kana akkasumattiin barreessee gadhiisee ture. Amma immoo jechootuma kanaanii hima ijaarree jirra. Erga hima kana ijaarree booda immoo maallaa gaaffii gaafatamtu gaaffii keessan sanaaf immoo badhaasni keessanii namni gaaffii sana deebisee guyyoota sanbata xiqqaa fi sanbata guddaa sa'aatii 7 hanga 8 karaa WhatsApp, Imo, Telegram barachuu ni danda'a jechuudha. Mee jechoonni kun maal jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Jechoonni kun maal jedhaa? Malaammaltummaa. Kunoo gamaggamuu jedha. Inni kunoo waardiyyaa jedha. Jechoonni kunii barreessuu fi dubbisuun illee rakkoon qabu garuu barreessuu isaa dhuguma namoonni barreessitanii dhuguma malaammaltummaa kana yaada koo keessaa dhuguma nan argadhaa'ee jettaniituma ofuma keessanii of gaafattanii gaariidha jedhee yaada. Haa ta'us immoo bakka keessan bu'ee yeroon isiniif hojjedhu wantoota isinitti ulfaatu kana karaa salphaatiin akka bartaniif Taaddeen Tuub isiniif jira. Imalli keessan immoo Taaddee Tuub waliin haa ta'u isiniin jechaa. Mee jechoota kanaan immoo akkamittiin akka hima ijaaran waliin ilaallaa. Utuu gara sanatti hin darbiin garuu warri dubbisa hin dandeenyeef akkasiin dubbistaniif al tokko isiniif irra deebi'aa jechuudha. Jechi kun maal jedhaa? Malaammaltummaa. Inni kunoo gamaggamuu jedha. Inni kunoo waardiyyaa jedha. Mee jechoota kanaanii himan ittiin ijaaree kan waliin ilaallu ta'a. Kallattumaan gara barnoota keenyaa gara hima ijaaruutti kan waliin dabarru ta'a. Isin immoo yuutuubii keenya sheer, laayik, kooment gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Egaa gara himootaatti yeroo dabarru maal jedha mata dureen humti isaayyuu? Himoota ijaaruu. Maal fudhannee? Jecha fudhannee jechuudha. Jecha fudhannee himoota ittiin ijaarraa jechuudha. Mee ilaala, sila malaammaltummaa waliin dubbisnee turre miti? Malaammaltummaa kana mee akkaataatti hima ijaaree waliin haa ilaallu. Malaammaltummaan biyya keenya keessa baay'eedha. Maal jedhaa? Malaammaltummaan biyya keenya keessa baay'eedha. Kana jechuun maal fudhanneeti? Malaammaltummaa kana fudhannee jecha meeqatti dabale? Malaammaltummaan biyya keenya keessa baay'eedha kan jedhu keessatti jechoota meeqatu jira? Malaammaltummaa jecha tokko, biyya jecha 2, keenya jecha 3, keessa kan jedhu jecha 4, baay'eedha kan jedhu jecha 5 jechuudha. Kana jechuun immoo caasaa ijaarsa keeyyataa keessatti qubee fi qubeen sagalee yogguu ta'anii sagaleef sagaleen immoo jecha ta'uu, jechaaf jechi immoo hima ta'uu, himaaf himni immoo keeyyata ta'uu jechuudha. Kaayyoon Taaddeetuu gara keeyyataatti kan imalu waan ta'eef utuu keeyyatan naqiin dursa waa'ee himaa gadi fageessanii beekuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef hima kana keessa jechoota meeqatu jira? Jechoota 5tu jira jechuudha. Jechi himni immoo maal? Jecha 2 fi isaa ol kan of keessaa qabu hima jedhama.
Hima lamaa fi isaa ol kan of keessaa qabu maal jedhama? Keeyyata jedhama jechuudha. Keeyyata irratti ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf maal jedhare hima kana fudhannee jecha kana fudhannee gaafa himatti ijaarru malaammaltummaan biyya keenya keessa baay'eedha. Inni kunoo ilaala waardiyyaa kana sila isin dubbisnee turre miti. Waardiyyaan mana baankii sanaa beektaa? Waardiyyaa mana baankii sanaa beektaa? Waardiyyaa mana baankii sana beektaa? Waardiyyaa mana baankii sana beektaa jedha. Gaaffiidha jechuudha. Hima gaaffiiti. Kunoo manni barumsaa barattoota gamaggamuu qaba. Manni barumsaa barattoota gamaggamuu qaba. Maal fudhanneeti? Kunoo gamaggamuu ka jedhu jechuudha. Gamaggamuu kana sila waliin dubbisnee turre miti. Gamaggamuu kana fudhannee maal jennee? Manni barumsaa barattoota gamaggamuu qabaa jenne. Kanaafi akkaataa jecha tokko fudhatanii hima itti ijaaranii Taaddee Birraatii ni bartu jedhee abdii guddaan qabaa. Garuu isinirraa immoo kan eegamu hordofuudha. Daqiiqaa 5 isa ta'u, 10 isa ta'u, 12 isa ta'u, 13 isa ta'u isin hordoftanii kaayyoo barnoota Taaddee kana hordofuu isinirraa eegamaa jechuudha. Mee al tokko warra dubbisa hin dandeenyeef irran isiniif deebi'aa. Himoota ijaaruu jedha. Maal jedha kuni? Malaammaltummaan biyya keenya keessa baay'eedha. Malaammaltummaan biyya keenya keessa baay'eedha. Inni kunoo waardiyyaa mana baankii sana beektaa? Waardiyyaa mana baankii sana beektaa? Inni kunoo manni barumsaa barattoota gamaggamuu qaba. Manni barumsaa barattoota gamaggamuu qabaa jedha. Kana jechuun jecha tokko fudhatanii akkamittiin akka hima ittiin ijaaranii akka bartan abdii guddaa qabna. Isin immoo hiriyoottan keessaniif egaa yuutuubii kana sheer, laayik, kooment gochuu hin dagatina. Yaada keessanillee nuuf barreessaa. Gaaffii badhaasa keessaniitti kan dabarru ta'a. Kallattumaan gara badhaasa keenyaa. Maal jedha kuni? Mata dureen kuni gaaffiif deebii. Gaaffiif deebii. Gaaffii fi deebiin keenyaa badhaasa kan qabu har'aa kuni fakkeenyaaf bakakkaa jedha. Bakakkaa jecha kana fudhattanii hima tokko asirratti ijaartu jechuudha. Laa kun bakka duwwaa kanarratti gaaffiidha kun mallattoo gaaffiidha. Bakakkaa jettanii kanaanii hima naa ijaartu jechuudha gaaffii tokko. Inni lamaffaa kun immoo maal jedhaa? Kiiloogiraama jedha. Kiiloogiraama. Kiiloogiraama kana fudhattanii asirratti illee maallaa gootu? Hima naa ijaartu jechuudha. Kun jechadha jechuudha. Isa booddee bakka duwwaa kanarratti hima itti naa ijaartu jechuudha. Inni itti aansu qabbaneessituu jedha. Qabbaneessituu. Jecha kana fudhattanii maal gootu? Hima naa ijaartu jechuudha laa bakka duwwaa kanarratti jechuudha. Kana jechuun isiniif immoo maal jalatti jechuudha? Koomentii jalattidha jechuudha kan isin naa barreessitan. Jechoota meeqa fudhattanii? Bakakkaa, kiiloogiraama, qabbaneessituu. Warreen kana fudhattanii koomentii jalatti naaf barreessitu jechuudha. Isa booddee erga barreessitanii sadan kana erga hima itti ijaartanii booda lakkoofsa bilbilaa kanaatiin karaa waasaap, karaa teelegiraama, karaa iimoo naquunnamtanii barnoota guyyaa sanbata xiqqaaf sanbata guddaa saayitii 7 hanga 8 barnoota tolaa barachuu ni dandeessu jechuudha. Kana jechuun guyyoota kana warri qubee addaan baafanne qubee, warri jechi isiniin galle jechoota, warri himni isiniin galle himoota ittiin barachuu dandeessu jechuudha. Kun qoosaa miti guyyaa kana lammanii jechuudha. Waan yuutuubii keenyarraa hordoftanii isiniif hin galle yoo jiraate karaa kanaanii carraa kana koomentii jalatti yoo nu barreessitanii carraa sadan kanaanii badhaafamtanii bilbila kanaan nu quunnamtanii karaa iimoo yookiin teelegiraama waasaappiidhaan yoo nu quunnamtanii guyyoota kana sa'aatii 7 hanga 8 isiniif laannaa jechuudha. Gaaffii gaafatamtaniif jechuudha. Egaa barnoonni keenya har'aa kan kanarratti goolabnu ta'a. yuutuubii keenya sheer, laayik gochuu hin dagatina. Warri maatii keenya taatan maatii ta'uu qofti gahaa utuu hin taane gaaffii barnoota nuti isiniif kenninu kana barnoota keenyarraa yuutuubii keenyarraa hordofaa jenna. Hiriyoota keessaniif immoo sheer gochuu hin dagatina. Waan isinitti gaaffii ta'e immoo koomentii jalatti nuuf barreessaa. Bilbila keenyaan illee
yaadaa fi gaaffii qabdan nu barreessuu qabdu. Barnoonni keenya irraa asirratti kan goolabnu ta'a. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.